Magaba kanilma akura gulgullu waaqayyo tokko amin. Kabajamtoota maatii waaqayyo ijoolleen haadha keenya qulqulleettii dubroo maariyaam hundumti keessan kiristaanonni biyya alaas biyya keessaas kan jirtan ijoolleen Itoophiyaa akkasumas ijoolleen Eertiraa hundumti keessanii nageenya waaqayyo isiniif haa baay'atu akkam nagaa jirtu. Waaqayyoof haa galatu ani nagaa kooti. Egaa kun tawaahidoon deebii qabdi YouTube jedhudha. Warri yeroo jalqabaaf YouTube kanatti dhuftan baga nagaan dhuftan. Subscribe sun godhin hin bahina. Kan nuti gadhiisnu hundiyyuu akkasiin qaqqabuuf ol kan jettu tuquudhaan mallattoo fuulduratti dhuftu tuquudhaan ol irra kaawwadha. Egaan tawaahidoon deebii qabdi barnoota abboonni keenya nu barsiisaa turan duuka butoota irraa fudhatanii duuka butoonni Kiristoos irraa fudhatanii barnoota karaa sirrii Kiristoositti nu geessu kan itti barannudha jechaadha. Kanaaf amantaa keenya kana qabannee nutis dhaloota dhufuuf dabarsuu qabna jechaadha. Egaan maatii waaqayyo guyyaa har'aa kana mata duree isaa akkuma agarree kan nuti ilaallu daqiiqaa muraasaa fi namni amantaa isaa maaliif akka jijjiiru namni amantaa isaa maaliif jijjiira kiristaanummaarraa gara pirootestaantiitti ortodoksiirraa jechaadha gara musliimaa gara amantaa biraatti maaliif jijjiiraa isa jedhu. Kana malee namni amantaa isaa pirootestaantiirraa gara ortodoksiitti maaliif jijjiiruu danda'a isa jedhu wajjin ilaalla jechaadha. Egaan kanammoo bu'uura kan nuti godhannu wangeelaa bu'uura godhanne jechaadha. Ergaa qulqullicha Phaawulos gara saba Ibrootaatti barreesse boqonnaa 3 lakkoofsa 12 akkas jedha. Amantaa keessan ishee jalqabaa hanga dhumaatti qabattanii yoo dhaabbattan hirmaattota Kiristoos taataniittu jedha. Kana malee raajii Ermiyaas boqonnaa 6 lakkoofsa 16 gubbaa irratti akkas jedha. Karaa irratti baatii ilaalaa Kararratti baha ilaalaas gaafadhaa karaan isheen jalqabaa karaan isheen sirrii kam akka taate gaafadhaa addas baafadhaa hubadhaatii jedha. Karichis kam akka taate adda baafadhaa isheerras deemaa jireenya keessaniif boqonnaa argattu lubbuu keessaniif boqonnaa argattu jedha. Egaa karaan kan jedhamte kun kamii? Egaa maatii waaqayyoo karaa yeroo jennu tarii karaa Arsiirraa gara Finfinnee nu geessu, Shawaa Bahaarraa gara Finfinnee nu geessu, Shawaa Lixaarraa gara Finfinnee, biyya garagaraarraa gara biyya garagaraa, Itoophiyaarraa gara biyya biraa karaa nu geessu nutti fakkaachuu danda'a. Karaa inni jedhame kun garuu wangeela irratti karaa jedhamee kan barreeffame kun amantaa keenyadha jechaadha. Amantaa nuti Kiristoos wajjin wal agarru jechaadha. Karaa inni jedhame. Kanaaf karaa jalqabaa daandiin ishii sirrii karaan ishiin jalqabaa kam akka taate gaafadhaa hubadhaase isheerras deemaa yoo ishii qabattanii deemtan kallattumaan lubbuu keessaniif boqonnaa argattu. Kanaaf karaan kun ishii kamidha yoo jenne amantaa nuti qabannee jirru kana jechaadha. Amantaa Ortodoksii Tawaahidooti. Kanaaf qulqulluun Phaawulos kanuma immoo guddisuuf yookaan immoo kana dhugoomsuuf maal jedhe amantaa keessan ishii jalqabaadha. Karaa ishii jalqabaa san jechaadha. Hanga dhumaatti jabaattanii yoo qabattan hirmaattota Kiristoos taatu jedhe. Kanaafiyyuu namni maaliif amantaa isaa jijjiira? Maaliif amantaa isaa jijjiira jettanii yaaddusi? Kanaaf wantoota tokko ni kaasna jechaadha. Wantoota 3, 4, 5 tokko kaasuu dandeenya. Inni jalqabaa inni guddaan namni amantaa isaa kan inni jijjiiru fakkeenyaaf dhiirri dubara barbaachuuf dubarri immoo dhiira barbaachuuf amantaa isaanii jijjiiru jechaadha. Kana yeroon jedhu immoo maaliif kana jechuu danda'a jechuu dandeessu. Fakkeenyaaf dhiirri amantaa isaatiif amantaa isaarraa amantaa kan biraa yoo argate yookaan dubarri musliima isaa taatu shamarree keessattuu amantaa pirootestaantii shamarree akkanaa kana faana yoo walitti dhufeenya eegale dirqama kana taatu malee nafaana ta'uu hin dandeessu jechuun dandeessi jechaadha. Yeroo kana mucaan sun jireenya isaa isa waaqayyoo faanaa kana dhiise jireenya isaa isa kiristaanummaa kana dhiise amantaa isaa kirrii manni amantaa guyyaa
guyyaa 40 fi 80 itti hiite kana dhiisee waan biyya lafaa barbaachu amantaa isaa gadhiise jechaadha. Kanaan namni baay'ee namni hedduun amantaa isaa gadhiiseera jechaadha. Shamarreenis illee akkasuma. Keessattuu dhiira osoo hin taane shamarreen hedduun mana amantaatii kan yaa'an dhiira barbaacha jechaadha. Kana yeroo hin jiru immoo gara biraatti akkana na jalaa hin fudhanne jechaadha. Ani waan an arguuf. Fakkeenyaaf kan isaan wajjin jiraatan naannoodhuma keenya nama meeqa ortodoksiidhaan cimaa turanii yeroo gara gaa'ilaatti seenan amantaa faallaa faana yeroo ta'u yoosuma kirrii isaanii kan kutan hedduu waan an argee afaan guutee dubbachaa jirra jechaadha. Naannoo keessan keessattuu arguu dandeessu, hiriyoota keessaniyyuu arguu dandeessu warri shamarranii. Kanaaf haala kanaan dhiirris akkas niitaa isaa keessattuu shamarran irratti baay'ata jechaadha kun. Egaan kana taasisuuf amantaa isaanii ni jijjiiru jechaadha. Yoo amantaa kee jijjiirte malee nafaana ta'uu hin dandeessanii ani si fuudhuu hin danda'u jechuun ni danda'a jechaadha. Amantaa dhiirri amantaa biraa qabu kun yeroo kana isa argachuudhaaf jecha amantaa ishee diidi jechaadha. Garuu yeroo kana immoo maal ilaaluu qabna seetan haadha keenya qulqulleettii Arseemaa ilaaluu qabna. Kottuu mootii ta'ii giiftii ta'ii jedhanii mootichi Dirxaadis fa'aa yeroo ishee barbaadaa turetti jechaadha. Ishee fuudhee ishee faana jiraachuu yeroo barbaadu mootii ishee taasisee jiraachuu barbaadu sunitti maal jette? Anaaf misirroon koo Kiristoos jette. Afaan guutuu. Anaaf misirroon koo Kiristoos amantaa koo hin gadhiisu. Karaatti jette kanarra hin deemu jettee ija ishee keessaa baasanii waggaa 26 ilaala. Iji ishee keessaa bahee mormi ishee citee waggaa kana keessatti jechaadha. Waggaa gaafa keessattuu maskaramee akkuma nu fulbaana 29 ayyaanni ishee ni kabajama jechaadha. Waggaa 27 isheetti akka isheen wareegamte nu barsiisu jechaadha. Shamarroonni keenya kana ilaaluu qabna. Warri dhiiraa qulqulluu wareegamaa Giyoorgisii ilaaluu qabna. Wareegamaa Giyoorgisii dubartiin akka isa dogongorsituuf dubartiin isa dogongorsitee amantaa isaa kanarraa akka kufuuf akka xaawutii mootiin dhaabessuuniif akka sagaduuf akka amantaa isaa irraa kufuuf dubartii biyya sunirraa bareedinaan tokkoffaadha jedhamu fidanii yeroo fuuldura dhaaban isheedhaaf kadhate isheen illee wareegamte akka duutu kadhannaa taasisee fi haala kanaan ishee deebisee malee amantaa isaan jijjiirre. Kana ilaaluu qabna jecha. Kanaaf amantii isaanii jijjiiru garuu kanaaf amantii keenya jijjiirre taanaan cubbuu guddaadha jechaadha kun. Maatii Waaqayyoo fiigaa. Amantaan isheen dhugaadhaan mee ilaala. Mee maaltu jira achi? Addaraasha qullaa jira. Teessoo fi addaraasha. Man amantaa keenya immoo karra isaarraa ilaala. Karra isaarraa kaanee dhunganna. Maaliif yoo jenne gaafa ijaaramu dibata qulqulluu kan jedhamu dibata meeroon dibameera. Dibanni sun immoo hafuura qulqulluu waan qabuuf hafuurri qulqulluu achirra jiru waan nu qulleessuuf nu eebbisuuf isa dhungan. Hubadhaa. Dawwiliin dhumtiin dawwalamu sun hiika guddaa qaba. Maaliif yoo jenne Yohaannisiin fakkeeffama. Yohaannis yeroo biyya lafaarra turetti halkan barraaqaan halkan ka'ee qorra keessa ka'ee mootummaa Waaqayyoo dhiyaatteetti gaabbii galaa jedhee waan barsiisuuf Yohaannisiin fakkeeffamti. Manni amantaa keenyas daaqoniin halkaniin ka'ee yeroo kidaanii yeroo qiddaasee dawilii sun ka'a. Koottaa gara mana amantaa koottaa sagalee Waaqayyoo dhaggeeffadhaa. Mootummaa Waaqayyoo dhiyaatteetti gaabbii galaa. Koottaa qiddaasee hirmaadhaa. Koottaa saataatii dhaabbadhaa jedhee daaqoniin akka Yohaannis sunitti dawilii sun dhageessa jechaadha. Hubadhaa. Waan biraa qaacilee jinnaa cinaa kan ittiin ixaanni haarfamu wantoonni hundiyyuu hiika mataa isaa qaba. Mana amantaa keenya keessa waan baay'ee jira. Fooniif dhiigni Waaqayyoon kennamu. Amma waan godhan dhabanii ittiin gurgurachuuf miti bakka charchii isaaniitti tsabala jedhanii bishaan gurguruu jammaranii qibaa qidduusuun maaluma dibatti warqeessonni kun osoo jedhanii zayitii gurguruu jammaran nuun akkas jechaa turan amma immoo zayitiin faayidaa qabaate isaan biratti ilaalaa. Waan hundayyuu nurraa ilaalaa jiru. Kanaaf karaa barbaadan ilaalaa karaa akka amantaa ortodoksii hin jiru. Mee ilaalaa ayyaana cuuphaa irratti akkasitti bareedanii taaboonni keenya bakka garaagaraarraa walitti dhufee yaa tawaasuu. Ani amantaa biraa xureessuu koo miti maatii Waaqayyoo. Amantaa biraatiif kabajan qaba. Garuu ani akka amantaa keenyaa hin jiru. Daandiin dhugaa Kiristoositti nama geessu.
Kanaaf waaqayyo tawaahidoon isaa isa galanii bilfinni amma bara baraatti isaaf haa ta'u. Amantaa qabanni kanaan akka nu cimsu fedhaa fi eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Inni gara biraa immoo maal seetan inni gara biraa immoo nama ilaaluudhaan, fira ilaaluudhaan, maatii ilaaluudhaan waan garaagaraatiin jecha. Kan maal jedhe seetan Kiristoos kan hordofuu barbaade yoo jiraate of haa ganuu duuka koosaa bu'u qabeenya isaa waan hunda isaayyuu haa gatu jedhe. Qabeenya isaa waan garagaraa inni ganu jecha. Kana malee maal jedhe seetan ijji tokko ijji keessan yoo isin dogonkorse ija keessan of keessaa baasaa gata. Harka keessan yoo isin dogonkorse harka keessan ofirraa mura. Qaama guutuudhaan mootummaa waaqayyoo amma dhabdan qaama hirruudhaan mootummaa waaqayyoo dhaaluu yoo dhaaltan isiniif wayyaadha. Kana jechuun ija jechaan firadha, maatiidha jechaadha akka ija keenyatti kan laalu. Harka jechaan fira warroota nu naannoo keenya jiran jechaadha isaanidha. Karaa amantaa keenyaa isaan yoo nu riqisiisan illee isaaniin ofirraa amantaa keenyaaf jecha gannee Kiristoosiin qofa qabannee mootummaa waaqayyoo dhaaluudha malee isaaniif jecha isaan faana hirmaannee amantaa keenyaa kan jijjiirre jechaadha. Kun icciitiinsa. Kanaaf maatii shaalaalee kan maatii amma abbaan keessan amantaa biraa yoo hordofee isin daandii sirrii qabattu taanaan abbaa keessan gara amantaa keessanitti gottatu daandii sirriitti gottatu qabdu malee abbaa keessan laaltanii deemuu qabdan. Amma kana hubadhaa mana tokko keessa amantaa meeqa jira? Amantaa hedduu jira. Waaqeffataa, Pirotestaantii, Ortodoksii garagara jira. Maaliif ta'e kun? Nuti ijoolleen maatii keenya yeroo waan maatiin keenya nuun jedhan itti dagannedha. Maatiin keenya Ortodoksii osoo ta'anii maatii keenya irra baanee amantaa biraa hordofaan jiru. Iyesuus jechaan jiru. Iyesuus jechaan koo mootummaa waaqayyoo nuun dhaalchisu innis jedheera. Maatii keenya hin kabajine haadhaaf abbaa kee kabajii jedhe. Haadhaaf abbaan kee amantaa abbaan kee amantaatti bulu waaqa inni qabate dhiistee amantaa biraa hordofaa jirta. Achi deemtee immoo ani qulqulluudha waaqayyo na faana jira jetta. Haadhaa fi abbaa kee immoo kabajisiin jedha. Ati haadhaaf abbaa kee kabajuu dhiistee amantaa biraa hordofta. Eessatti waaqa beektare? Eessatti waaqa beekna maatii waaqayyo? Of ilaaluu qabna jecha namaaf jecha amantaa keenya gatuu hin qabnu. Fira jechaanis dhugaan sun hin jedha. Firri amma nuti of harkaa qabnutti firri amma. Kana malee immoo firri amantaa keenya yoo nu jijjiire nuti boru bakkatti kufnuyyuu garagaree sin laalu. Mee boru dhufee maatii kee haa jijjiiru. Mee boru dhufee kumtaala tokko xaafii sii bitee qallaba keenya danda'a mana ijoollee keenya sii barsiisaa mana siin ijaaraa siin haa jedhu. Siin jedhaa hin jedhu. Jireenya keenya jiraatu si bedha si qofa. Jireenya keenya beeku si qofa. Nama ilaaltee amantaa keenya jijjiiri. Waan baay'eetu jira jechaa. Sodaa namaatiif, sodaa ollaatiif. Ollaan Pirotestaantii naannoon Pirotestaantii waan ta'aniif amantaa isaa kan jijjiire nama baay'ee jira. Ani hin beeku jaa. Kanaaf kanumadhaa Kiristoosiif amanamu, kanumadhaa kirriin guyyaa 48tti hidhanne waadaan sun kanumadhaa. Kirriin guyyaa 48tti adii gurraacha diimaa hidhanne sun ikkoo waan guddaa of keessaa qaba. Waadaa guddaa galleerra warri hin beekne jechaadha. Kirriin sun maal seetan? Amma poolitikaatti jijjiiranii waan barbaadanaa jedhan malee. Kirriin sun inni gurraacha jechaadha yeroo hidhan amantaa kootiif jecha gadadoo rakkina dhufe kamillee obsee amantaa kootiin cimee nan dhaabbadha. Rakkina kamiyyuu karaa amantaa koo yoo natti dhufeyyuu amantaa koo sun cimee nan dhaabbadha jechuu keenya waadaa keenya. Dukkanni rakkinadha jechaadha. Waan gurraacheef gurraacha. Diimaan sunoo amantaa kootii cimee dhaabbadhee akka qulqulloota darbanii akka wareegamtootaa dhiiga koo nan dhangalaasa. Amma waan dhiiga nan dhangalaasu yoo dhufeyyuu amantaa kootiin cimee dhaabbadhee wareegamuuf ani qophiidha. Amantaa kootiif nan dhaabbadha jennee waadaa galuu keenya. Inni adiinoo gurraachas diimaa sunis obsinee erga fudhanneen booda akka qulqullootaa jireenya lammaffaa nan abdadha. Mootummaa waaqayyoo nan dhaalaa jireenya qulqulluu nan jiraadha akka qulqulloota wajjin gammadii nan jiraadha jennee waadaa galuu keenya jechaadha. Adiin jechaadha. Abdii guddaa abdii horachuu jechaadha. Kana nuti garuu kan har'a ganneerra. Kanaaf maatii waaqayyoo namni amantaa isaa kan jijjiiru wantoota nama kaase. Maaliif? Tidaarii barbaachuuf gaa'ilaaf jecha maatii isaatiif jedhee hiriyaa isaa ilaalee maatii isaa ilaalee
maatii isaa fira isaa ilaaleeti jechaadha. Naannoo isaa ilaalee wantoota shanii ol kaasneerra kana ilaaleeti. Inni guddaan immoo ilaaleet kan jijjiiru jira jechaadha amantaa isaa qarshii ilaaleeti jechaadha. Qarshii ilaaluun mana amantaarraa kan yaane hedduu isaaniiti jiru. Maal jedha wangeelli isaaniif durayyuu as keessa hin turre waan ta'eef nu keessaa bahanii durayyuu gosa keenya hin turre isaaniif. Kanaaf qarshii ilaale kan ba'ee jira. Fakkeenya tokko isinitti min barumsa kosumaan xumura. Namicha qarshii baay'ee jaalatu tokkotu jira. Qarshii baay'ee jaalata. Akka malee jaalata jechaadha. Yeroo kana seexanni namicha kana karaa seexanni yeroo hunda karaa dadhabbii keenyaa nutti fayyadama. Ilaala. Waan nuti hin dandeenye, waan nuti sodaannu nutti dhufa jechaadha. Karaa dadhabbii keenyaa nu qora waan ta'eef namni birrii jaalannu seexanni karaa birrii nu qora jechaadha. Namni nyaata jaalannu karaa nyaata nu qora seexanni akka nuti soofu. Waan baay'ee nu taasisa jechaadha. Yeroo kana namicha birrii jaalatu kana qulqulloota gamtaa qulqullootaa keessaa akka malee faarfata ture jechaadha. Osoo faarfachaa jiru namitti kan akka uummatta nasii baasa jedhee toofalu edaa namittiin kun qarshii jaalatti miti jedhee maal godha seexanni kun qarshii waan inni jaalatuuf karaa qarshii kana isa qoru barbaade jechaadha. Karaa qarshii kana isa qoru waan barbaadeef maal godhe seexanni birrii bittinsi birrii lafa kaayate jechaadha. Birrii kana kan gate eenyudha? Birrii kana kan gate eenyudha? Yeroo kana namichichi inni utaalee hin dafqe qarshii waan jaalatuuf anatu gate jedhee gamtaa qulqullootaa keessaa qarshii ilaalee bahee jedhama. Ilaala. Akkuma kana nutis waan taane waan addunyaa ilaallee amantaa keenya akka jijjiirre Waaqayyo nu haa gargaaru. Kanaaf seexanni karaa nuti dadhabnee dadhabbii keenya nutti fayyadamu waan ta'eef egaa inni amantaa ortodoksii keessa jirtu dhiirris shamarreen maal fakkaatu amala kan qabdu kan bareedu hunda caala kan waan amantaa ishiitiin jabaattee cimtee dhaabbattu ortodoksii keessa jirti waan ta'eef achuma waaqa kee kadhadhu akkasiif kennu jecha. Shamarreenis dhiirri ortodoksii waa'ee amantaa kan si barsiisu kan si jajjabeessu hedduu isaa waan jiruuf atis amantaa biraarraa amma hawwitu amantaa kee keessa dhiira bareedaa isaa kan amala hunda qabu jechaadha. Bareedaa yeroo jedhu bifaan osoo hin taane amala bareedaa kan qabu isaa waan jiru Waaqayyo akka achisiif kennu atis waaqa kee kadhadhu siin jedha. Kana amantaa garagaraa ta'anii amantaa biraarraa kiristaanummaan hin ta'u waan ta'eef amantaadhuma keenyaan jabaachuu qabna siniin jedha. Nagaadha. Gaaffii kan isinitti ta'e gaafachuu dandeessu. Egaa subscribe isin godhin hin bayina. Yoo isinitti tole share godhaa. Yaada qabdan hunda comment irratti naaf barreessaa. Nagaa ta'an siniin jedha. YouTube'n kun YouTube jalqabaate waan ta'eef yookaan immoo haaraa baname waan ta'eef jajjabeessaa subscribe godhaati. Kana malee immoo share gootanii hiriyoota keessan affeertanii hiriyoonni keessan immoo akka like subscribe godhan akka taasisan siniin jedha. Galatooma. Waaqayyo isin faana haa ta'u. Waaqayyo biyya keenya Itoophiyaa nuuf haa eegu. Ijoollee Itoophiyaa biyya garagaraaraan nagaa gara biyya isaaniitti nu haa galchu. Warra biyya keessa jiru immoo nagaadhaan nu haa eegu. Galatooma.